Marii keenya addaa har'aatiin keessummaa qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya har'a waliin mari'annu kanaan dura qondaala raayyaa ittisa biyyaa olaanaa eeggasii booda immoo adda bilisummaa Oromootti makamuudhaan qabsaa'aa kan turan deebi'anii immoo hundeessaa paartii biyyaalessaa Oromoo fi amma immoo hayyuu duree paartichaati. Brigadier General Kamaal galchuu waliin turtii taasisnaa. Brigadier General waamicha OBN isinii taasisee kabajaan fudhattanii akka nu waliin mari'annuuf asitti nu argamuu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadhaa. Baga nagaan dhuftan. Yeroo ammaa kana dhibeen COVID-19 kun akka addunyaatti yaaddoo ta'ee biyya keenyattis yeroodhaa yerootti dabalaa jira. Mee waliigala hojii amma hojjetamaa jiruu fi waa'ee dhibee kanaa akka paartii keessanittis maal jettu sarraatu jalqabne? Galatoomii. Egaa waa'ee dhukkuba kanaa hedduu yaaddessaadha. Dhukkubni kun akkuma arginu nu biyya hiyyeessaa keessa jiraannu miti. Addunyaa guddatte keessattis humna isaaniitti ol ta'e rakkoonni fidaa jiru hundumtuu argaa jira. Biyyoonni guddatan sadarkaa guddina isaaniitiin wanta kana ittisuudhaaf qophii godhanis hojii isaanillee kanarra dhaabbatanii hojjetu. Lammaffaa hubannoon namaallee sadarkaan isaa biyya keenyaaf biyya guddatte keessatti wal caala. Waan akkasii kana sirriitti hubachuudhaaf itti himuu barsiisuun akkuma jiru ta'ee hawaasni barate, hawaasni beekaan, hawaasni saayinsiidhaan sirriitti harka guddaan quba ol qabu waan kana dubbii ijoo baay'ee yaaddessaa godhee fudhata. Akkasuma saayinsirraa fagoo ka ta'e barnootarraa fagoo hawaasni bal'aan bakka jirutti immoo qormaanni akkasuma hunda guddaa ta'a. Kanaaf waan kana ittisuudhaaf waan kanneen hunda ilaalcha keessa qophii galchee fi hojii galchee nama gaafataa jedhee amana. Egaa rakkoon kun addunyaarra uumamee biyya tanas erga galee booda wanta kanaaf jecha labsiin yeroodhaa labsamee jira. Labsiin kan labsamee kan sochiin namaa akka durii callisee akkuma barbaadan akka hin taane dhukkubni kun namaa gara namaatitti hireen babal'achuu akka hin jiraanne namni of eeggannoo godhee addaan fagaatee akka deemu qulqullina isaa akkaataa haakimoonni jedhaniin akka eeggatu TVdhaanis reediyoodhaanis lafarratti illee yoo agarru gorsi hin deema. Haakimoonni keessattuu waan kanarratti dadhabanii hojjetaa jiru. Garuu immoo yeroo gara yeroo dhukkubni kun lakkoofsi isaa yoo dabalu agarra. Tarii kan himamu ol hawaasa keessa jiraachuu isaa mallattooleen haga ammaa guyyaa guyyaatti sakatta'aaf godhamurraa himamu odoo meeshaan bal'aan jiraatee naannoo hunda ka dhaqqabu bakka hunda ka dhaqqabu haal takkaan sakatta'uun jiraatee lakkoofsa amma himamu kana ol dhukkubni akka biyya keessa jiraachuu malu mallattooleen nama agarsiisan hedduu ta'uun isaanii nama yaaddessa hedduu yaaddoo guddaadha. Akka jedhame dhukkubni kun umriidhaan waan garaagaraatiin kan addaan nama qooda osoo hin taane akka itti bahaa isaatirraa agarrutti umrii sadarkaa hundaatu qabuu ka danda'u namni tokko irraa baraaramu tokko kanaan miidhamu akka hin jirre argaa jirra. Kun yeroo gara yeroo ibsamaa jira. Haakimoota lubbuu isaanii dhugaa dubbachuudhaaf hawaasa isaanii baraaruudhaaf kennanii dhukkuba hamaa akkasii ka dawaa hin qabne kana uummatarraa waraanuudhaaf tattaafataniif kabaja olaanaa qabaachuu kiyya dinqisiifannaa olaanaa qabaachuu kiyya ibsuu fi barbaada. Nutis akka paartiititti dhukkubni kun erga gaafa galeetii tokkoffaa labsiin dhimma kana ilaallatee labsame nagaa uummataatiif hanga ta'etti kabajamuu akka qabu miseensiif deeggaraan kennallee qajeelfama haakimoonni kennan hordofanii dursa ofii fi maatii ofii of eeggannoo gahaa akka godhan itti aananii immoo hiriyootaa fi ollaa isaanii bakka hojiititti namoota wal arganii wajji wanti kun akka kabajamu gara isaaniitii tattaaffii jabaa akka godhan gochuudhaan kaka'umsa uummataa keessatti karaa nuti qooda fudhachaa jirru qachirraa fi hireen paartileen waan kanarratti ifatti gaafatama fudhatanii akka mootummaatti irra hojjetan guddaan hin jiru waan ta'eef of eeggannoo keenyarraa jalqabnee namni nu hojii jiru hundi of eeggachuu akka qabu dhaamsa dabarsa barruudhaan dhaamsa dabarsinaa yoo akkasii hiree miidiyaa arganne dhaamsa dabarsinaa walga'iilee goonuu irratti dhaamsa dabarsinaa ofii keenyaa of eeggannoo gochuudhaan fakkeenya ta'uudhaan miseensi keenya namni nu hordofu waan kanarraa akka of eegu gochuudhaan nagaa hawaasa keenyaatiif qooda kennuu tattaafataa jirra. Haaluma waliigalaa haala yeroo biyya keenyaaf waan tokko tokko immoo kaasnee gara kanatti yeroo deebinu
paartiin keessanii paartiin biyyaalessaa Oromiyaa keessattiyyuu yeroo darbee qindoomina yookaan kooliijinii paartii adda bilisummaa Oromoo fi kaafaa waliin taasisee ture. Mee amma maalirra jira dhimmichi? Gamtaa eegallasan dursa akkamitti wanti kun yaadame akkamitti wanti kun dhufee ka jedhu irraa ka'uun gaarii na fakkaata. Gamtaa yaaduu keenya dura gaaddisa jarmoota Oromoo ka jedhu tattaaffii namoota garaagaraatiin jarmoonni gara 7 gaaddisa san jalatti walitti dhufnee turre. Akeekni gaaddisa sanii paartilee Oromoodhaa tokkummaan isaanii maali garaagarummaa isaanii maali maal irratti walii hojjechuu danda'u maal irratti wal danda'uu qabu ka jedhu wali fidanii jarmoota Oromoo kana giddugaleessi qabsoo isaanii akeeka isaanii waa hundumtuu fedha Oromoo ta'uu qaba fedha Oromiyaa ta'uu qaba eega saba kana maqaa dhaatanii qabsaan eega mirga saba kanaatiif qabsoomneedhaan giddugaleessatti fedhiin saba kanaatu maali jedhanii yaadu ka jedhu akeeka isaanii galii isaanii dirqama isaanii ka sagantaa isaan kaatan sagantaa siyaasa isaanii keessaa wal baafnee ilaalaa turre. Garaagarummaan jarmoota san keessatti dhufan jiru dokumentii irratti bal'aa kan ta'in yoo bal'aa ta'e immoo walloluuf kana mangeessine ta'uu isaati ka argaa turre. Keessattuu garaagarummaan guddaan jiru jarmoota gidduu ijaarsa biyya Itoophiyaa jedhamtu kanarratti garaagarummaan akka jiru ifa yeroo garaagaraallee beekamu kuni biyyi tun impaayera ganaa sagalee ummataatiin murtee ummataatiin biyya akkam qabaachuu akka qabnu ummanni Oromoodha ummanni biyya tanaa jirullee hundumtuu murteessuu qaba ejjennoo jedhu ka qabu jira. Lakki biyya tanayyuu ka uume nu'u warra uume keessaa nuti tokko kanaaf gaafiin Oromoodhaa ta'uu ka qabu biyya uumuu osoo hin taane yookiin biyya bifa kanaan deebi'anii ilaaluu osoo hin taane qooda ofii biyya tana keessatti argachuudhaaf qabsaa'uudha ka jedhu ilaalchi guddaan garaagarummaatu jira tokko kana. Lammaffaa abjuu paartileen qaban keessaa paartileen tokko tokko sadarkaa biyyaatitti sadarkaa gaanfa Afrikaatitti paartii isaanii paartii cimaa akka ta'u sochii naannoo kana jiruuf hoggansa naannoo kana barbaachisu humna kennuu danda'u ta'uu ka jedhu abjuu akkasii qabu. Paartileen biraa immoo Oromoo akka ummataatitti sagalee isaatiin murtee isaatiin biyya inni ijaarratee fi mootummaa inni ofii barbaadu argachuudhaan gara sirna diimokiraasii fi badhaadhinaatitti akka inni ce'u taasisuudha. Ilaalcha jedhu gurguddaa lamaan kanatu jira paartilee Oromoo gidduu. Kuni akkuma siin jedhe janna siyaasa biyya tanarra qabnurraa maddaa jechuudha garaagarummaan kuni. Kunniin lamaan ka walii kabajuu barbaachisu ta'uu isaa ifatti agarree. Kaachirraa fi guddina Oromoo fi Oromiyaati irratti dhimma hawaasummaa Oromoo ilaaluu irratti dhimma tokkummaa Oromoo ilaaluu irratti wantoota kanarra garaagarummaa guddaan akka hin jirre kalaallee jechuudha bu'uurota reef kaasisan malee sun gidduutti ka walii kabajuudhaan wal dandeenyu garaagarummaa san immoo furmaata akka itti kennu uummata Oromoo ta'uu qaba. Ilaalcha jiru irratti akka walii galamuu ture. Gaaddisni sun akka hiree ta'ee yoo sana ODP'n gaaddisa san keessaa miseensa tokko ture. Inni immoo karaa bilchiginnaa uumuutitti harkifate waan ta'eef gaaddisni sun itti ta'e itti deemuu jajjabaachuu hin dandeenye akka paartilee Oromootti itti fufuu hin dandeenye dursa ODP'n kagannee fi bilchiginnaa uumuuf waan tureef jechuudha. Sanirraa kaafee waanuma irra waliigalle kana waan ammasii haasa'eef wantoota biraallee gara qabxii 14 ka ta'an jarmoonni hundumtuu kan irra waliigalan irratti haa mallatteessinuu jedhamee gara ji'a 3 harkifate jechuudha. Ji'a 3 harkifate sababaan harkifate tokko reefi akka ejjennoo ODP'n qaburraa gara bilchiginnaatti paartilee Ihaadeg wajjin keessa turanii fi kabraa ka isaanii wajjin hojjechuudhaan bilchiginnaa uuman wajjin hojii hojjetan keessa seenanii gamanatti ilaalchi hin kennamne. Lammaffaa barbaachisummaa isaatirrattuu gara booda ODP'n gaafii qabaachaa ture. Akka biyyaatitti malee akka Oromootitti kophaa paartilee Oromoo jennee kophaa deemummaa barbaachisaa ka jedhurraa kaka'ee wanti sun jabaachuu dadhabe. Kanaaf gaaddisni bifa kanaan laaffataa yoo deemu paartileen tokko tokko immoo gara ODP'titti makamuu akka ODF ifatti gaaddisa sanarratti ODP'tti makamuu isaanii ibsanii. Paartileen lama immoo
adda bilisummaa Oromoo ce'umsaa fi adda bilisummaa Oromoo gamtoomee hordofin jedhan soodoretti paartii tokko taane jedhanii kanaaf ODPnis biltsiginnaa ta'uudhaan paartileen lamaan kun immoo tokko ta'uudhaan paartii torbarraa gara warra hafeetitti gadi buune jechuudha. Adaduma deemnuun namni addaan bahee kaampii lamatti paartii Oromoo kun bakka lamatti bahe. Tokko karaa ODP'n hordofe kana hordofuudhaan yaada kiyya jedhee fudhate. Kun immoo karaa sanarratti ka amantaan godhatin ka kophaa hafe ture. Warra hafne keessaa paartii sadiitu ture jechuudha. Paartii biyyoolessa Oromiyaadha adda bilisummaa Oromootiif kafaa'u ture jechuudha. Kanaafi oduma mariin kun jiru paartii biyyoolessa Oromiyaadha wanta kana akkamitti qabna waa lama gochuu akeeka godhanne kan tokko gaaddisa kana jalatti wanti yaanne kun yoo xiqqaate rakkoo furuu yoo baanne wal gaanii bakka itti wal komatanu jiraachuun addaan cituu qabu. Tokko gaaddisallee darbinee deemuu qabnu. Lammaffaa immoo paartileen kunniin Oromiyaa keessatti paartilee gurguddaadha. Gaariinillee hamaanillee Oromoo irratti dhiibbaa gochuu kan danda'ani. Kophaa deemurraa walitti dhufnee ummata kana filannoo yoo jiraates akkam sagalee isaa akka gamteessinu akka waliin mari'annu. Yoo filannoon jiraachuu baate immoo akkamitti qabsoo itti aanu humna tokko taane akka gaafii Oromoo deebisuudhaaf qabsoofnu kan jedhu koree jiraawwachiistuudhaaf kennaati irra mari'annee sanbooda waan kana eegaluudhaaf karaa adda bilisummaa Oromootiif nu gidduu yeroo dheeraa rakkoon ture waan ta'eef jalqaba isarraa eegaluu qabnaa jennee akkuma miidiyaa garaagaraa irratti ibsee adda bilisummaa Oromoo hafeerree dursa Daawud Ibsaadha wajjin fi kiyyaa dhuunfaadhaan rakkoon nu gidduu jiru akkuma miidiyaa garaagaraa irratti ibsaa ture waliin haasofne ka waliin nu fide dhimma Oromooti malee dhimma dhuunfaati miti akka namaatitti waliin beennu qabsoo kana waliin nu fide wanti qabsoo Oromoo immoo lafa jiraa fuuldurallee waan keessatti wal agarru saniif wajjin hojjechuudhaaf waan dhuunfaa kennaa wanti wal miinee jiraate dhiifama jennee adda bilisummaa Oromootiif paartii biyyoolessa Oromiyaadhaa waliin haasofsiisuu haala itti danda'amuufne aga ji'a 3 kophaa kenna waliin mari'anne. Initiation isaa jalqaba garuu kan fudhatee paartii biyyoolessa Oromiyaa walitti sin fide paartii biyyoolessa Oromiyaa nuti malee isaati akka namoonni baay'een jedhanitti kaka'umsa kana eeggasii booda miseensa paartii kanaa kan ta'e obbo Jawaar Mohammed kan jedhu in kaasu inni dhugaadha. No inni inuma sadaffarratti kan nuti waan miidiyaa garaagaraa irratti dhiyeessee jira. Waan kana nutu kaasee adda bilisummaa Oromoo tafeerre sanbooda kafaa tafeerre ofuma isa xumura erga dokumentii hojjannee basarkaa tokko irra geenne booda akka hayyuu Oromoo tokkotti akka nama qabsoo keessaa qooda fudhataa jiru tokkotti waan kana yaada akka inni itti kennu ofii kiyyaa jaala kiyyaa wajji waan kana itti himne jechuudha. Sanbooda sadarkaa sadaffarra dhaga'ee akka waan kana irratti wanta gabbisoo qabaate wanta jajjabeessoo qabaate itti dhiyeessine kanaaf paartii biyyoolessa Oromiyaa ta'uu namni hundumtuu hin beeka warra wajjin mari'achaa turre kanaaf Agama kanaan ol qabatee Birgaadir Jeneraal keessattuu amma gamtaa eega ta'eeti tokko gamtoomtanii yookiin dura taasa ta'uu akkamittiin akkasiin deemtan kallattiidhaan immoo manifestoon keessan maal akka ta'e ibsuu dadhabuu irratti xiqqoo komatamaa ture amma gamtaan kun mee maaliif sababi isaa yeroo sana amma laaltan? Amma manifestoo qopheessuu biraan geenne gamtichuma uumuu piroosesii keessa turre. Fedhiin keenya akkuma siin jedhe filannoo keessatti humna Oromoodhaa akka hin facaane gochuudha. Filannoo boodallee mootummaa akkam akka jiraatu. Filannoo mootummaa ummanni sagalee isaatiin filatu erga argamsiifnee booda itti gaafatama uummatas ka biyyaas ka fudhatu mootummaa filame waan ta'eef nuti gaafsan paartii dhuunfaallee ta'uu dandeenya. Gamtaan kun deemee gara tokkootti illee yoo walii galteen akka gaariitti ka deemu ta'e garasitti ce'uullee danda'a. Garuu immoo haga mootummaa uumanii uummanni mootummaa barbaadateeti akkamii walii wajjannaa ka jedhu yaadni achi keessa jiru jechuudha. Kana yaada gurguddaarra walii galleeti. Gamtaan uumne? Uumne gamtaan piroosesii keessa ture malee gamtaa uumamee dhumee miti. Amma namni akkuma ofii barbaaduutti ibsaa ture malee piroosesii keessa ture dokumentii nuti fixatintu ture. Tokkoffaa boordii filannootitti galmaa'uu nu feesisa. Boordii filannootitti galmaa'uuf immoo wantoota nu sadan keessatti walii irratti galuu qabnutu jira. Fakkeenyaaf filannoo irratti akkamitti hirmaatu paartileen sadan ka jedhu deebii argachuu qaba. Maqaa tokkoon hayyamaa baafanne maqaa saniin dorgomna waan ta'eef maqaa saniin yoo hayyama argannee ka dorgomnu taate immoo qoonni jarmoota sadanii gamtaa kana jalatti maal ta'a akkam ta'a ka jedhu irratti kiliirlii dhumachuutu irra ture.
Fakkeenyaaf barcuma caffeedhaa ka ilaallatuuf ka dorgomu federaalaaf ka ilaallatu ka dorgomu kanneen akkamitti jarmoonni sadeen kun maaneej godhu ka jedhu irratti garaagarummaa yaadaa dhufe. Garaagarummaa yaadaa dhufe kuni jarmaa sadan kanaan loojikaalii nuti yaada kana hoo kaasnu jarmoonni filannoo ittiin dhiyaatiin tokko jarmoonni seeraan biyya kanatti galmaa'ee bu'uura seeraa qabu tokko jarmoonni hordoftoota bal'aa qabu xiqqaatoo guddatu qabu kun qixatti wallaaluudha qaba amantaa jedhu qabna qixatti wallaaluu qaba. Haga uummanni sagalee kennee ebaluutu ebaluun caala jedhee sagaleedhaan hin caalchisin jarmoonni kamuu maallaqaan yookiin umriidhaan jarmoonni tokko caalu hin jiru. Sanarratti yoo waliin galle jechuudha. Yaa kana jalqaba kanatu dhufee jechuudha. Kaandideetii meeqa dhiyeessinaa kan jedhu irraa jalqabeeti rakkoon ka dhufu. Tokko barcuma guddaa umrii turuu wajjin nuu malaa ka jedhu yaada akkasii kaasanii tokkos muuxannoo qabsoo karaa nagaa keessa yeroo dheeraa waan turreef kootaan lammaffaan nuu malaa ka jedhu kaasanii nuti sadaffaan nuu kennanii jechuudha. Anyhow amma waan guddaa miti inni dubbiin nuti barbaadnu barcumaa miti mormiin keenya durarraayyuu barcumni lakkoofsi meeqaa miti. Nuti ka barbaadnu jarmoonni kun garuu jeneraal amma yeroo baay'ee waa'ee paartilee Oromoo egaa qabsoo waggaa baay'ee geggeessaniiru paartileen Oromoo deemee hayyoonni tokkos kan isaan kaasan rakkoon dhufu dhimma aangoo irratti gaafa dhufu tarii kan namoonni kaanis jedhan dura taa'ummaa gamtichaa filachuu irrattis waliin gallee kan jedhuun kaa mee akkamittiin ibsitu isin kan? Amma sii fixuudhaafi nuti paartilee qixa haa ta'anii qixa jechuun akka uummanni murtee gaddu qixa seerummaadhaan seerummaa seera jarma seeraan laayisensii qabu taate jarmeen laayisensii qabu tokko sin caalu. Tokko kun loojikaalii beekamuudha qaba qixummaa ija seeraatiin. Lammaffaa wal kabaja feesisa. Wal kabajni kaayyoon ati hundumtuu ati deemtuu fi uummata kanaaf haga ta'etti biyya takkaaf uummata takkaaf haga ta'etti tokkoof kabaja qabaachuudha qaba. Yoo wal kabajni hin jiraanne wanti walii danda'an hin jiru wal danda'uu ka jedhamu hin jiru. Yeroo hunda anumatu si caala anumatu si liqimsuu qaba anumatu akkasi godhuu qaba ka jedhamu aadaa abasharraa dhaalle kanaan hin deemne yoo ta'e ufillee jarma taatee karaa ati deemtu hin jiru. Gaafii hawaasaa ati deemsisus hin jiru. Nuti amma jechuu sanii miti qorqalbii ilaalcha kana baatuun nuti waliin galle jechuudha. Tokko jennuun lakkoofsa jarmoota kanaa hunda hooggatteetti yoo safarta yookiin nuti isaan caala nuti tokko caalaa yookiin tokko nu caala. Lakkoofsa miseensaati yoo gabbuutee wal safarta ta'e. Isaa miti madaalli ta'uu qabu jechuudha. Yookiin umrii qabsootii miti ati madaaluu qabdu jechuudha. Waltajjii har'a ati qabsoo irra jirtutti qofatu determaayinsi godha. Kana waan fudhattu ta'e umrii guutuu dhimma Oromoo anuma qofatu itti gaafatamaadha anumaaf laayisensiin kenname jettee of gowwoomsita yoo ta'e hin ta'u. Dhimma Oromoo irra qabsaa yoo ta'e immoo dhugaa dubbachuudhaaf humni akkas jedhu sun namni amma isaan keessa jiruu fi qooda dur jarmeenni kun bahe jedhamu yoo walittuu safarte nama jarmaa kana ala jirutu qooda jedhamu san qaba. Yoo isaanuu safaruu ta'e jechuudha. Warri jarmaa Oromoon yeroo baay'ee maqaa kaasu kana jarmaa godhan. Hoggan san waamtee jarmaa san addaan baasuu kaa'ate hin dandeenye. Hundi jarmaa kana keessa hin jiran. Kireditii kennuu yoo ta'e kireditiin ka kennamuuf jarmaa amma jarmaa adda bilisummaa Oromoo jedhamu osoo hin taane namoota dura adda bilisummaa Oromoo turan ka amma keessaa ba'an ODF keessa laala. Abaa tokkoon keessa akka galaasaa dilboofaa laala. Warroota lubbuun hin jirre laale. Warroota baay'ee Oromoo biratti urjii ta'an qabsoo kana keessatti. Isaaniin addaan baastee laaltu qooda kanaa jechuudha. Yeroo tokko waan namni biraa hojjeteenis akka biraatitti fudhachuun sirrii miti karaa kiyyaan jechuudha. Itti fufinsa saniiti nuti yoo jedhan hin ta'a. Itti fufinsa sanii ta'uudhaaf isa ta'uun waan garagaraati. Jalqabuma kanarratti waliin galle jechuudha. Yaa kanarratti waliin galle maaliif kanaan safaruun dogoggora nama geessa. Gam tokkoon immoo kaafaa mataasaa yoo ilaalle amma madirak jalatti gamtaa madirak jala jira. Otoo achi jiru isin biratti gamtaa kan biraa uumuu hin danda'a. Loojikimti isaa yeroo ilaalamu. Boordiin filannoo illee kana waan kan seeraan dhorgaa akka ta'e. Isin dura hubannee kana. Hin beekna. Ittiin bulmaanni madirak illee akka dhorgu agarree jirra jalqabuu haasofna. Kanaaf waan kana keessa seenuudhaaf kafaa ooni waltajjii madirak waltajjii uummatee qajeelfama san fooyyeffachuu qabaa ka jedhu dhageenne jechuudha.
Keessaa bahuu qabamu yookiin achuma keessa taa'e. Yoo nu keessatti hirmaachuu barbaade seerri sun fooyya'uuf qaba. Yookiin immoo madaraka gadhiisuu qaba. Malee odoo seerri sun hin fooyyeen nu keessa hirmaachuu hin danda'u ture kafaa'uun. Kanaaf madarakii wajji mari'annee hin fooyyessinaa jedhanii xumura fooyyessanii jiru. Qajeelfama san fooyyessanii waraqaa isaallee boordii filannootitti galchanii jiru. Inni baay'ee rakkoon turre. Rakkoo tokko ka ture seera'uudhaaf isa waan tureef jechuudha. Walumaa gala rakkoon nu mudate maali? Rakkoo amma siin jedhu rakkoo ilaalchaa kana. Rakkoo ilaalchaa kana osoo hin cabsini nuti boordii filannootitti iyyannee waraqaa fiduu hin barbaanne. Yookiin fakkeessaadhaa fi gamtaa uuman jedhame waraqaa erga baafattee booda wal dhabdee diigamtee Oromoo hamilee cabsuu ka jedhu hin fudhanne nuti hin barbaannu. Tokko tokko fiigichaan waan san hayyama san baasuu barbaadan. Nuti hin barbaannu jenne san. Dursa keessa kennatti waan xumurree waliigaluu qabna. Jennee kanallee hin kaafne garaagarummaan tokkoon dhufe. Anyhow, prosesii isaa baay'ee erga deemee booda xumura akkamiin harka deebi'ee dubbiin anaa Maraaraadhaaf Daawudii marii baay'ee erga gaggeessinee booda waan irra geenne kana hoggana dhaabaatitti galle hoggana dhaaba sadiniitu gabaasne murtee dhaabaa goone walitti haa deebinu jennee addaan baane. Gara kennaaf gara kafaa'ootiin murteen irratti walii galaa ture sun fudhatamuu raggaafne deebine. Gara adda bilisummaa Oromootiin immoo waan irratti haasofne san hunda Central Committee fudhachuu akka dide dhibbaa dhibbatti akka didee fi inumaa dhimmi marii gamtaa kun haaraatti zeeroo irraa akka lafaa ka'u akka barbaadan san irrattis yaada akka qaban dhiyeessanii wanti ji'a meeqaa irratti dadhabne sun bifa saniin duuba deebi'e. Amma diigameera. Almost diigame jechuun dandeenyu hin dhaabne hold goone. Maaliif hold goone? Wanti nu kaafne ishoo guddaadha. Dubbiin kun. Dubbiin tokkummaa jarmoota Oromoodhaa waan gattuu miti. Waan lafatti baduu miti. Dogoggoroota gurguddaatu jira. Lammaffaa tilmaamni ofii kennan kun waan hawaasni isaaniin kennin ofii kennan. Sirrii miti kun. Har'allee Oromoon hin fedha. Kanaaf iyyuu adda bilisummaa Oromootu qooda qaba diduu keessatti kan jedhu ejjennoo paartii lamaan keessaniiti kan kaafaa'uuf kan keessan. No. Gara mid dhufe beektaa xumura lamaan gara tokko ta'anii nuti kophaa ta'utu dhufe gara xumuraatitti. Keessattuu barcuma qooddachuu keessatti jarri lamaan nu'uu waan kana inisheet godhe nu'uu yaada furmaataa dhiyeessaa ture ala dhiisaniiti lamaaniin mari'atanii kootaa barcumaa federaalaatiif naannoodhaa walii qoodanii nutti deebi'an. Ka walii galtee xumurallee rakkoo seensise isaa jechuudha. Abaa'oodhaaf parsantii 40 barcuma naannoo caffeetii fi ka federaalaallee kennan kafaa'oon 35 fudhate federaalaaf naannoo nuuf 25 federaalaaf naannoorraa nu qoodan. Tokko sagalee akkasii olii qooduudhaaf maal madaaliin kee maal? Uummanni sin filanne uummanni sagalee sin kennine haqqumarraa jalqabdee odoo filannoon hin gaggeeffamin itti bahi isaatu odoo hin beekamin ebaluu haganaa fudhatu jechuun sirrii miti loojikaalii olaaltallee. Lammaffaa teeshiniin keetu barcumaa ta'uu qofa nama agarsiisa. Barcumaadhaaf hin deemta'u ta'e. Nuti jarmeen walqixxaatti wal halaalanii yoo jennu walqixxummaadhaa erga wal laalanii booda nuti kaandideetii bakka hunda dhiyeessuu dadhabuu mala. Abaa'oon yookiin bakka hunda dhiyeessuu dadhabuu mala. Kafaa'oon bakka hunda dhiyeessuu dadhabuu mala. Wal kabajaaf walqixxummaadhaan hin dhiyeessina yoo ta'e hir'ina tokko boru guutaa. Bakka nuti itti guutuu dadhabne ka danda'u itti guutaa. Bakka kabraa dadhabe nuti itti guutaa akkasitti deemna. Yaada nu jennu sababaan didaniif siin galuu jechuudha. Amma odoo nuti keessaa baane isaan lamaan waliin galan waan kana. Odoo nu ta'e rakkoon odoo nu waan kana keessaa dhiibuu barbaadani. Jinnee yaalaallee garuu amalli yoo ati biraa deemte kaafeetu walitti deebi'a waan ta'eef. Kanaaf wanti siin jechuu barbaadu xumura dogoggoraa jenna nu ammallee kun. Waltajjii san irrattis jennee jirra waltajjii xumuraat irratti. Waltajjiin gamtaadhaa kun dhaabbachuun qabu. Cituulleen qabu. Kutuulleen qabnu. Garuu hooldaa goonu waliigalaa bu'uuraa waliigalaa hin jirru waan ta'eef. Ani cheermaanii gamtaa ta'u malee yoo jedhe jarmeenni tokko oluma ka'e nuti saarkiliidhaan marsaadhaan deemuu qabaa. Ji'a sadii yookiin ji'a jahaan gamtaan dhaabilee sanarra naanna'uu qabaa jenna. Dursa ramadamte gidduu ramadamte booda ramadamte hiikan qabu. Garuu dursa an ta'u malee jedhanii akka daa'ima karameellaa yoo fidda dura naa kennitu malee jedhee namaa wajji wal lolu. Paartii poolitikaa taate dursaan gamtaa hoogganu malee hin jedhamu qaaniidha. Ati nu hoogganii jedhama malee ati jedhama malee ani hin jedhamu.
akkasaan waan dubbatamu jeneraal dhugaa ta'uu danda'a laataan jedhanii maaliif yeroo baay'ee tokkummaa Oromoo cimsuu keessatti paartiilee Oromoo keessatti waan mul'atu dhimma aangooti kan jedhu sun mirkaneessu waan kan akkas taanaan. Paarshaalii mirkaneessa. Ani dhimma aangootiin qofa jedhee fudhachuu na dhiba. Reefsiin jedhee jira. Kaalchera nuti fudhanneetu kaalchera paartiilee Oromoo kun guddisaniitu kaalchera Abashaati. Kan wal balleessanii maaliif irraa baratamuu hin danda'amu? Egaa uummanni Oromoo ammas gaaffiin isaa baay'ee jala jalaan deebi'aa jira. Kanaaf immoo baay'eedha eega jedhamaa jiraate. Uummanni kun tokkoomuu Oromoo barbaada eega ta'e. Maaliif hooggantoonni paartiilee gara kanatti deemu? Siyaasa aadaan siyaasaa tarii isinis akka paartii biyyaalessa Oromiyaatti bakka sana qabachuudhaaf fedhii qabdu laata jalqaba gamtoomuu kana keessatti kan jedhus waan ifa ta'u yoo jiraate jiran. Odoo fedhii qabaanne gaafii akka namni biraa dhiyeessu san faallaan dhiyeessinaa ture. Akka eegaluu kennaatitti nuti maaliif bakka buusuu barbaanne jettee gaaddisni badaa diigamaa jiraachuu uummata akka ifanuu ta'e nuti kana nu eegalsiise. Bakka gaaddisni itti hiree akka walitti dhufu itti abdanne sun badetti furmaanni jiru kan biraan jiru. Gaaddisa biraa kan itti walgaan uumuudha furmaanni isaa. Nuti asirraa kaanaa jechuudha. Uummanni Oromoo gaafii qaba. Gaafii walirraa hin cinne. Paartiilee Oromoodhaa dirqama walii hojjechuu qabu, wal danda'uu qabu, wal dhiyaachuu qabu. Sababa isaa wal dhabaniif uummanni Oromoo yeroo hunda jeequmsa keessa jiraachuu qabu. Hifatee jira uummanni keenya waan kanaa jechuudha. Kanaaf waan uummanni akkasii itti rakkate kana intirestii jarmoo tokkootiin yookiin hooggana tokkootiin madaaltee deemuu hin dandeettu. Oduu akkas ta'e baay'ee nu dhiibani nuti dhiisa. Nuti dhiisa maaliif nu laayisensii qabna, paartii seerawaadhaa, karaa dhuunfaa kennaa deemuu dandeenya, abbaa biraallee kafeen hojii hojjechuu dandeenya. Garuu immoo yoo nuti dhiisne waan kana eenyutu naannessee walitti qabu yaada. Nama biraa eeguurraa nuti qooda nurraa eegamu bahuu qabna dheengadda gabaasnee jira. Paartiin keessan gamtoomina paartiilee biraa uumuuf karoora qabaa? Amma haalli nuti yoo san gamtaa itti jalqabnee fi haalli siyaasa amma keessa jiru garaagarummaa qaba. Garaagarummaa guddaa qaba. Tokko filannoon darbee jira amma. Gaabsan filannoon hin dabarre. Dhukkubni biyya keessatti dhufee labsiin yeroo atattama labsamee jira. Kun haala addaati nuuf. Sadaffaa mootummaan paartiin biyya bulchu. Paartiin biyya bulchu heera rakkoo amma gaaffii mootummaan filatamuu qabu filatamuu dhabuu fi kun immoo yeroodhaan filannoo geggeessuu dadhabuu gaaffii uumame kana furmaanni isaa hiikkaa seeraatti kennuudhaan yaada jedhu fidee jira. Paartileen biraa immoo furmaata isaanii mul'atu kan garaagaraa yeroo dhiyeessaa keessa jiran jechuudha. Amma wanti ilaallu filannoon hin jiru soo kana booda haga filannoo yeroo murteeffamee filannoon geggeeffamu akkamitti turraa ta'ee jira jechuudha. Kun waan addaati. Chaptara addaa keessa seennee jechuudha. Kanarraa kaanee nuti hoogganni marii bal'aa goonee jirra. Marii bal'aa goonee dokumentii illee qopheessinee paartiilee amma wajjin haasofnu kanaanis alatti xalaa qopheessinee jirra. Miidiyaanis waamicha goonee jirra. Akkasaan warri ol diigdanii jechuudha gamtaa yoo jedhamee dubbatame hin danda'amu. Hin dhaabbate ani hin diigamee jechuu hin barbaadu. Maaliif hin barbaadu? Hooldi goonee nuti gaabsan ragaadhaan xalaadhaan. Taariif ani maaliif hin kaasee filannoo gara biraatti ilaalaa jirtu yoo ta'e amma. Paartiin kamuu filannoo fedhe ilaaluu mirga qaba. Wanti nu duraan geessu tokko illee hin jiru. Nullee adda bilisummaa Oromoolee kafaa olleen ka fedhe wajjin furmaata isa mul'atu ilaaluu danda'a. Walitti deebinee ilaaluu hireen akka hin banneef nuti lafa keenya waan san. Haa dhaabbatu nu sadan keessaa abbaan waan kana sochoosuudhaaf yaadni dhufee foo jiraate yaada walii dhiyeessina yeroo san mariin gamtaa itti fufadhaa addaan baane jechuudha. Kan biraa tibbana akkuma isin beektanii mee filannoon dheerachuu isaa wajjin ol qabate waa'ee dhibee kanaa hiikoon seeraas akka itti kennamu adeemsa keessa darbu keessa darbamee amma sadarkaa manni irra ga'ee jira. Ejjennoon paartii keessanii maali kanarratti? Waa'ee filannoo dheerachuudhaan irratti ejjennoo keenya barruudhaanis miidiyaadhaanis ibsinee jirra. Nuti gama keenyaa rakkoon kun qophii keessaa fixachuu dadhabuu paartii badhaadhinaatirraa kan dhufee jenneeti amannaa nuti akka paartiitti waan dhukkubni dhufeef waan ta'ee jenneen amannu nuti. Sababaan isaa akkuma yaadattu TPLF gaafatamarraa ka'ee ODP'n bakka qulfii yaadagin sochoosuudha akka fudhateen keessa isaaniititti qabsoo bal'atu gaggeeffamaa ture.
waan yeroo waliin kennine jechuudha. Karaa biraatiin yaada walii kan fudhanne wal sirreessuudhaaf qabsoo wal dhiibuutu ture. Akka paartiitti immoo deebi'anii of ijaaruutu ture. Akka mootummaatitti immoo socho'uu yaaluutu ture. Kana hunda yeroo hin qabu paartiin biyya bulchaa jiru waan ta'eef osoo isaan qophii keessaa kan of fixatin yeroo filannoodhaa gahee dhiyaate qophiin gahaan filannoodhaaf akka hin taasifamne wanti kun taasisee jira. Kanaaf fedhiin biltsiginnaadhaa yeroo filannoodhaa kun akka darbu gochuu keessatti qooda olaanaa qabaa jennee amannaa nuti. Osoo dhugaan kun lafa jiru dhukkubni kun dhufe. Kanaaf sababa dhukkuba kanaatiin dhukkuba jalatti biyyi filannoo gaggeessaa jiranis jiru. Waraana jalattis filannoon gaggeeffamee beeka. Kanaaf dhukkubni kun seenuu jechuun sadarkammaan dhukkubni kun uummata keenya keessatti jiru yaaddessaallee ta'u of eeggannoo godhanii garuu filannoon biyya teenya keessatti murteessaadha jedhee yoo ka'amanu taate namni heera biyyaatiin taa'ee yeroo sana darbuun qabu jedhee heera nama daangessaa kanatti amanee hojjeta yoo ta'e hin danda'amaa jennee amana. Kan dadhabameef garuu paartiin badhaadhinaa itti qophaa'ee filannoo kana bifa kamiin humna amantaa jedhu ofirratti horachuu dadhabuu isaati. Kawaan kana fide. Akkuma agartu TPLF fi paartiin badhaadhinaa tenshinii guddatu isaan gidduu jira. Ammayyuu kaan nutis addunyaanis beeknu jechuudha. Gamaa gamanaa biyya fakkaata. Akka lammii biyya tokko iyyuu fakkaatu waliin bu'iinsi jiru. Lammaffaa hariiroon paartii biyya kana keessa jiru jaba'aa miti paartileen garaagaraa wal gidduutti illee. Kanaaf waan kana keessatti filannoo yoo gaggeeffame itti bahi isaa maal akka ta'e nama rakkisuu mala. Kanaaf badhaadhinni sababa kanaaf harkisee kan jedhu qabna akka paartiin gamaa gamnee jira qabxii takka lama sadii illee jenne. Amma darbee jira. Eega darbee ta'uu ka danda'u maali? Ta'uu ka danda'u furmaata paartileen garaagaraa dhiyeessan tokko tokkoon gamaa gamnee irra na'u. Fakkeenyaaf mootummaa ce'umsaa ijaaruu qabnaa warri jedhan. Mootummaa ce'umsaa yoo jette furmaanni isaa heera biyyattii tanaa hin kaastaa jechuudha. Chartara yeroo ce'umsaa tolchitaa jechuudha. Nuti akka paartiititti heerri mootummaa akka biyya kana hir'ina isaa wajjin tuqamuu qabu ammatti jennee irra amanuudha. Paartiin heera kana keessaa artikila fedhe jijjiiruu barbaadu yaada fedhe jijjiiruu barbaadu mirga isaati. Garuu immoo isa jijjiiruufu akka qabxii qabsoo tokko fudhate uummatatti yaada dhiyeesse erga uummanni isa filatee booda gaafa hayyama uummanni akka fooyyessu isaaf kennee isa filate fooyyessuudha qaba. Filannoo dura garuu heerri fooyya'uu qaba yookiin immoo heerri kun jijjiiramuu qaba yookiin immoo heerri kun ka'ee chartara yeroo tolchinee mootummaa ce'umsaa ijaarra yoo jedhame nu biratti fudhataman qabu. Filannoo dhiyaate arfan keessaa jechuudha. Filannoo ka paartileen dhiyeessan ka mootummaan dhiyeesse osoo hin taane. Kanaaf mootummaa ce'umsaa kan jedhu paartiin keenya yoo gamaa gamu mootummaa ce'umsaa jettee mootummaa kana yoo diidde karaa biraatiin mootummaa amma jiru kana yoo diidde gidduu kanatti rakkoon tokko akka biyyaatii yoo si dhufe humna lafattuu waliin galle kana akkamiin mootummaa jabaa goote biyya uummata nagaa uummata kanaa eeguu dandeetta. Kanaaf istiraakcharri mootummaa kanaa sababa mootummaa ce'umsaa uumuutiin diigamuu hin qabu. Hunda keenya miidhama. Kun ejjennoo paartii keenyaati jechuudha. Biltsiginnaaf jenneetii miti nuti. Nuti poolitikaa gaggeessuufis ilaalchuma keenya akka feene sochoosuufu jiraachuu nagaan jiraachuu nama barbaachisa jechuudha. Dursi nagaa. Kanaaf nuti mootummaa ce'umsaati mootummaa kana caasaa isaatiif mana mariillee federeeshiniillee caasaa kaabineellee gubbaa hagatakaa biirokiraasii kanallee diiddee mootummaa ce'umsaati bakka buusuu kan jedhu fudhannu ammatti yeroo isaatii miti. Lammaffaa mootummaa amaanaa ka jedhu. Mootummaa amaanaa ka jedhu ka teeknookiraatotaan guuttaa jechuudha. Sunillee ce'umsaan garaagarummaa hin qabu. Qajeelcha yeroo ofii baafate ka hojjetu ta'a waan ta'eef. Isarrattis walii galuu hin dandeettu. Teeknookiraatiin kanaaf barbaachisu eenyutu ijaara. Ka jedhu gaafii yoo kaastu si yaaddessaa jechuudha. Walii galuu hin dandeettu kanarratti illee. Kaani filannoo gaggeessuu qabnaa jedhee warra filannoodhaan malee mootummaan kun itti bakka bu'uu furmaata biraan qabu warra jedhantu jira. Yeroon dheerachuun qabu kan jedhan. Yeroon dheerachuun qabu amma filmaanni ta'uu qaba. Kanatu falaa ka jiru fakkeenyaaf waan kana kan oofaa jiru TPLF hin agarra. Ani kunillee yaadamu waggaa 27 yaada hoggane olaantummaa TPLFitiin filannoon tokkollee ka dhugaadhaa godhamee hin beeku 97 irraa kaafe. TPLF yeroo san wanti hin dabarsineef hateellee dirqisiiseellee waan fedhe godheellee akka moo amantaa qabaa jedhee waan amanuuf malee waan sagaleen uummataa
filannoodhaan ka fedhe haa filatu jedhee amanee fi miti filannoo geggeessaa akka ture. Yeroo uummanni sagalee isaatiin ka barbaadu filateyyuu waraana banaa ture. Kanaaf biyya uummanni mootummaa ofii sagaleedhaan filatee keessatti hin beekne fiddee furmaanni filannoo malee hin jiru jette mootummaa jiru kana danquudhaaf yoo ta'e malee rakkoo uumameef furmaatan ta'u. Amma jiran kan isaan jechaa jiran illee TPLF amma ofii keenya yoo boordiin filannoo biyyaalessaa filannoo kana geggeessuu hin danda'u yoo ta'e ofii keenya geggeessina kan jedhuuni TPLF amma koree hojii raawwachiistuudhaanis koree giddugaleessaatiinis murteessanii labsii baasaniiru. Dhimmi kun mee hin deemsisaa akka paartii keessanitti? Hin deemsisu tokkoffaa filannoo geggeessuu heerri biyyattii ka kenne boordii filannoo biyyoolessaatiif. Biiroon boordii filannoo achi jiru itti gaafatamni isaa boordii filannoo biyyaatiif. Aangoo heera naannoo keessatti mootummaa naannootiif kenname keessa filannoo geggeessuu aangoo qabaa ka jedhu hin jiru. Biyya takka waan ta'eef biyyi kun jechuudha. Qaamni filannoo geggeessu tokko qofaa jechuudha. TPLF kun jalaa badeetii miti waan ofii inni hojjechiisee qajeelfamni kun jalaa badeetii miti. Amma xiiqii fi aarii giddugaleessarraa dhiibamuudha. Sun xiiqii seensisee mootummaa kana beekumsa of course mootummaa kana beekumsa kennuuf dhiisuun akkuma ejjennaa paartii garaagaraatitti murtaa'a. Isa fudhachuu didurraayi kun ka dhufaa jiru jechuudha. Tole gama kan biraa. Kun immoo gara biraatiin nama geessa diigomsa nama geessa malee furmaatan ta'u filannoo karaa akkasiitiin filannoon dhufus amma nuti filannoo gochuu danda'a mootummaan sun filannoo yoo godhe furmaata maal fida akka biyyaatitti. Filannoo isaan geggeessan biyya guutuu Tigraay qofaa miti biyya guutuuf maal faayidaa inni fidu. Yoo ani seera waadhaa ka biraattu seera waa miti propoogaandaa jedhuuf ka barbaadamu ta'irraa kaafe okay mee geggeeffamee haa jennu eenyu deebi'ee filama. TPLF moo ka biraan jiru arreenaan hin filamu beekama. Warri inni ijaare lamaan tokko hin filaman. Ka Dr. Chaasii Dr. Aragaawii Bareefaa achuu dhaquu hin danda'an. Kanaaf deebi'ee ka filamu TPLF beekamaadha. Maa isaan barbaachise filannoon? Akkas taanaan egaa amma TPLF kan inni jedhu tokko akkasiin kaastan heerri mootummaa itti bu'amuun qabu jedha gam tokkoon. Gama biraatiin immoo kunoo heera mootummaa immoo diigee filannoo ofii kootii geggeessuun qabaa jechaa jira isinis nuu kaastanii jirtu. Gama kan biraatiin immoo humnoota federaalistii immoo gurmeessee deemuudhaafis gamtaa uumuudhaafis yaalee baay'een isaanii immoo jalaa mucucaatan. Isiniif yeroo sana gaaffiin isiniin dhiyaanne TPLF irraa. Akkan waamuu qabu xalaa wayiit irratti dhageenya jirra. Lammaffaa yeroo ayyaana isaanii hafeerraan nu godhamee jira. Nuti saba mataa kennaatiin hin dhandhe. Kanaaf humna federaalistiiti moo miti eenyu federaalistii miti san inni approve namaa godhaanu gaafiidha. Ani federaalizimiin dhugaadhaa zamana ihaadeg TPLF ihaadeg hoogganu jalatti turee jiraayi gaafii jedhoo kaasne TPLF dhaaba federaalistiidha gaafii jedhu hiikaa biraan namaa kennaa jechuudha. Biyya kana keessatti reefi seera cabuu yoo haasofnu TPLF jalatti hundi kennaa heera liiziidha akkaataa sirni galiidhaa ittiin murtaa'u heera keessatti taa'ee jira. TPLF hoogganee heera kana jijjiirsisee jira. Dhoksaadhaan. Dhimma lafaati irratti heerri mootummaa ka hayyamni jijjiiranii jiru. Yoo heeraaf dhaabbachuu ta'e gadaa isaaniiyyuu dhoksaadhaan hiikamaa ture jechuudha. Kana jijjiiruudhaan maal godhan? Galiin biyya guutuu keessattuu galiin biyya kana gurguddaan kaampaanotaan argama. Kaampaanota irraa sassaabama. Maal godhanii kaampaaniin Oromiyaa keessa jiru. Akka galii isaa Oromiyaaf hin kafalle heedkwaartarii kaampaanii sanii bakka jirutti wanta gibira kafalaa jedhaniiti seeraan ala jijjiiranii jechuudha. Kaampaanonni zamana TPLF heedkwaartarii isaanii yookiin shaggar yookiin maqalle. Qabeenya Oromiyaa keessa jiru galii Oromiyaa keessa jiru hunda bifa saniin xuuxanii jechuudha. Heera seeraan ala jijjiiranii jechuudha. Karaan malee jijjiiranii jechuudha. Yakka hagas gahuutu dalagamaa ture. Kabiraa Oromiyaa irratti yakki dalagamaa ture tokko lama hin qabu. Har'aa Oromiyaan shaggar irraa fuudhe shaggar karaa Dabra Biraaniitiin fiigichaan akkanatti manni karaa qabatee lafti gurguramee ijaaramaa jiru kun guddina magaalaatiif miti. Ka godhamaa ture lafa san ka qabate eenyu jettee olaalte lafa san ka fudhate eenyu jettee olaalte duula maaltu Oromiyaa irra gaggeeffamaa jira.
Kuni bulchiinsa san jalatti waan raawwatame jechuudha. Okay, fiigichaan karaan kun deemee Dabra Biraan itti hojjete. Wanti barbaadamu maali? Abjuumaan nama agarsiisa. Asiin fiigichaan Guraageetti hojjete karaan kun. Shaggar asii sabbata taatee deemte lafa maappii shaggar baafna jedhanii isaan hojjetan san akka isaan kaan sanitti yoo fudhatame hadaama hundi dabalatee dirree kan hunda fudhatanii shaggar naannoo asiin Amaaratti asiin kibbatti cayoo cabsan Oromoodhaaf maal yaadaniiti? Master plan san maal yaadaniiti? Oromoo West Baankii fi Gaazatti dhiyaabaatti addaan kutanii abjuu isaanii uummata guddaa xiqqeessuu hin danda'ama. Biyya guddaa xiqqeessuu hin danda'ama jedhu isaan raawwachuuf miti. Guddina Oromootiif godhame kun. Yakka dalagameen irraanfanne nuti. Kanaafiyyuu humna federaalistiyyuu ta'uu hin danda'anidha. Hin danda'ani. Maaliif mootummaan akkas godhe suni heerara aangoo taa'een faallaadha. Gubbarraa kun gadi murtaa'aa ture. Asii immoo garuu waamicha sanas fudhatanii isaan duukaa immoo hariiroo uumuudhaanis paartiilee Oromoo keessaa immoo kan duukaa hiriiran jiru jedhama. Ejjennoon isaanii sirriidha yeroo isin amma teessanii ilaaltan. Amirga qabu paartiileen sunniin bakka paartii tokko bu'ee maaliif achi dhaqee maaliif as dhaqee jechuun hin danda'an. Sababa mataa isaanii qabaachuu malu. Yeroo qabsoo gaggeessitu humna ati dura dhaabbattu san kasi gargaaru xiqqaa guddaallee kafira kee ta'eef diina kee ta'e illee hanga gargaarsa irraa argatte humna miidhuu barbaadu san miidhuudhaaf ittuma hirkata. Kuni amala qabsoo keessatti jirudha. Garuu immoo pirinsipiliidhaan hoogganamuudha qabda. Nuti kalaallu garaagarummaan maaltu jiraa ka jedhu. Fakkeenyaaf gadaa TPLF Ihaadegiif biyya sana hoogganuu fi gadaa ODP'n biyya qabatee amma immoo Biltsiginnaan biyya qabatee hoogganaa jiru gidduu garaagarummaa maaltu jiraa ka jedhu ilaalla. Nuti gadaa TPLF haga filannoon 2006 akka faranjii yookiin 97 akka Itoophiyaa dhufutti gaazexaa barreessuun, miidiyaan dubbachuun, mormuun, paartii ta'anii ijaarrachuun laaffachaa dhufe malee jabaa ture. Hundi keenya keessatti guddannee beekna waan ta'eef. Mirgi haga tokko ture jira sanillee. Garuu immoo mirgi sun daangaa qaba. Daangaa irra hin dabarre qaba. Haga TPLF'n chaalenjiin godhin. Hagas deemaa jechuudha. San akka mirgaatitti akka jijjiirama wayiititti dargiin kufuu booda yoo dargii wajjin madaalchiste jijjiirama sunuu mataan isaa. Har'allee aangorraa ari'amuu TPLF wajjin jalqabbii jiru sanii wal fakkeessa ofii kiyyaa jechuudha. Sanii wal fakkeessa. Paartileen bilisaan socho'aa jiru dhiibbaan jiru akkuma jiru ta'e jechuudha. Paartii taatee seeroftee socho'uu dandeetta. Wanti nama dhorgu hin jiru lolatti kan nama geessu hin jiru. Humnaan mootummaa kana hojii hokkara keessa akka seentonti dirqu ammatti hin jiru. Uummanni immoo keessa jirru mootummaa harka qullaadhaan jijjiiree arge waan ta'eef karaa nagaatirraa uummata abdii kutatee miti. Karaa nagaatiin rakkoo furachuun marii rakkoo furachuun hin danda'a jedhee hawaasa amantaa qabu. Hawaasa akkas amanuun qabsoo karaa nagaa keessaa baatee karaa biraatitti dhiiba hojjette ofii keetti badda. Hireen kun jira. Lammaffaa yeroo ce'umsaa keessa jirra, yeroo ulfaataa keessa jirra amma. Yeroo itti namni ol danda'uu qabu keessa jirra jechuudha. Kan hunda ol madaaltee hir'inni jara lamaa wal fakkeessu immoo tokkoffaa akka paartii keenyaatti lachuu kan uummataan filamee miti. Wal wajjin rakkoo keessa wajjin dhaaba tokko keessa turani gaariillee hamaallee waliin godhaa turan jenne ilaallaa jechuudha. Garaagarummaan amma jiru immoo rakkoo gadaa Ihaadeg raawwatamaa ture Biltsiginnaan ifatti balaaleffataa jira. TPLF immoo faarsaa jira. Garaagarummaa guddatu jira. Kunillee madaalli keessa galuudha qabaa jechuudha. Garamitti deemu ka jedhu immoo Biltsiginnaan mataa isaa garamitti deema. Mormiin TPLF amma deemaa jiru immoo garamitti deema. Jettee ilaalte immoo deebi'ee tokko isaan godha abjurratti. Hundumtuu ofii hiree dhufu kana maaneej godhee aangoo ofii itti fufsifachuu barbaada. Malee uummanni akka irratti murteessu hayyama mallattoo agarsiisaa hin jiran. Kuni madaalamuu qabaa jechuudha. Yeroo akkasitti TPLF'if loogde Biltsiginnaaf loogde eenyu miidhuuf. Tarii kanarraa kaanee yeroo ilaallu biyyi birmadummaan ishee kabajame jiraachuu qabdi. Legitimate mootummaan ta'e jiraachuu qaba. Egaa yoo kun jiraate akkasiin sila kaasaa turtan filannoonis kan geggeeffamu. Biyyi keenya immoo akkasiin kaastan yeroo ammaa kana rakkoo qaxxaamuraa keessa jirti. Waa'een dhibee kanaa jira. Teenshinii dhaaromsa guddichaa jira. Hawaasni gammoojjii kun jira. Gama kanaan silaa yeroo hamaa kana biyya tasgabbooftetu barbaachisa moo gamanaa gamanatti wal dhiibitu barbaachisa? Maaliif iddoo tokko hin gorre paartiin keessan gama kanaan?
nuti akkaataa dubbii itti ilaallu kan nu murteessu. Dubbiin nuti itti ilaallu yeroo kanatti ejjennoon keenya ifa. Mootummaan kun dogoggora fedhe yoo qabaateyyuu humnaan waraanamuun qabu warra jedhu nuti. Qabsoon meeshaadhaa dhaabachuu qaba karaa nagaan. Tokkoffaa deeggarsa godha. Nuti mootummaa kanaa miti kan deeggarru nagaa biyya tanaati uummata kanaa deeggarra. Haga mootummaan kun tarkaanfii inni fudhatu hojii inni fudhatu karaa nagaatiin socho'uus hin daangessin abjuu fedhaa qabaatu mootummaan kun. Wanti inni sochoosaa jiru ilaalchi isaa nutti iyyuu hin tolin. Hin deeggaruu yaa baanu. Garuu immoo ilaalcha ati qabdu uummatatti himachuu karaa qabsoo nagaatiin hojjechuu haga sin dhoggin wanta ati irraa barbaaddu kanuma qofaan anaaf akka paartiitti nuuf. Amma TPLF immoo achi taa'ee amma ajandaa tokko tokko kennaa jira amma biyyi kun akkas hin jettan akka hin tasgabboofne paartileen karaa nagaa akka isaan hin sochoone rakkoon kunis akka inni hin dabarre gochuu keessatti tokko ajandaa gara keessumattiyyuu Oromiyaa bal'oo kana ajandaa adda addaa uumanii as erguu kanatu mul'ata nagaan akka inni hin jiraanne. Mee kana akkamittiin ilaaltuudha amma jeneraal? Naagalee jira bar amma kun sirrii miti. Paartiin waan kana keessaa qooda fudhatellee dogoggora. Ani si qofa biratti miti waan kana jechaa ture. Warroota waan kana shakkaman mataa isaaniitiin jechaa ture. Bakka gaaddisa keessa walgahii gaaddisaa jiru irrattis ifatti kaasne wanti nagaa kun humnoonni nagaa dhabamuu keessaa qooda fudhatan kun bakka irraa walgaanittis ijjannoo keenya ifa goonee irra dogoggora. Mootummaa kana bifa kamiinuu humnaan jilbeeffachiisneeti angoo qabanna ka jedhu yoo ka dhufu taate dhugaas himuudhaaf nu warra mootummaa wajjin dhaabbatu taana gaafsan. Ka dhaabbannu mootummaa fi miti nagaa protect gochuu barbaanna. Humni nagaa karaa nagaatiin deemuu danda'u. Hidhannoon malee hin ta'u jedhu boroo dhufe akkam nu godha. Hireen hunda kennaa nageenyi hunda kennaa maal ta'a. Mootummaan immoo ana malee tokkoyyuu angoo irratti ba'uun qabu. Hireen kana boodaallee anaaf malee jedhu. Bornagaa keenya akkam nu godha. Qixa morminaa jechuudha kana. Qixa mormina. Tole. TPLF fi uummata Tigraay akkamittiin ilaaltu? Uummata Tigraay an qaamaan beeka. Dhugaa dubbachuudhaaf uummanni Tigraay gaafa ani ajajaa waraanaa ta'ee Tigraay keessa hojjedhu mootummaa TPLFiin hoogganamu hagam akka jibbu hagam mormituu biyya ambaatii lootee galtee achi keessa jirtu akka inni itti bira dhaabbatee mootummaa sanarraan miidhaa ga'uu akka danda'u inumaa keessa darbee sirna nuti fiduu fi dhamaaneef ijoollee itti dhabne osoo kana ta'uu beenne odoo deeffachuu danda'amee lubbuu ijoollee teenyaa hin deeffannaa turre jedha uummanni Tigraay gaafsa. Uummata akkas jedhu uummata ilaalcha akkasii qabu fuutee TPLF ijoollee fiduun ani badiidhaa jedhe ilaala. Uummata san wallaaluudha. Mallee kana fakkaatu uummata san TPLF wajji walitti qabanii ilaaluu osoo hin taane TPLFin akka paartiitti adda baasanii amma waan godhaa jiru. Kaleessa mootummaa giddu galeessaa to'atee waan inni godhaa ture waan dogoggoraa san akka namni irraa baratu gochuudhaan irra caalaa inumaa isa humnaan osoo hin taane karaa nagaa inni itti hojjetu bal'isuuf uummanni eenyummaa isaa akka dur beeku isa hiree daranuu akka beekee yookaan isaan taane ta'e ofirraa furmaata biraa barbaadatu gochuutu gaariidha malee yoo amma Tigraay fi TPLF walitti qabdee ilaalte deeggarsa Tigraay karaa maleedha sodaadhaan namni akka deeggarsa kennullee taasisuu danda'a. Kun of eeggannoo guddaa akka barbaadu kanaaf an TPLF fi uummata Tigraay gargar godhee ilaalaa gama kenna. Kabajamtoota hordoftoota OBN kan isin hordofaa jirtan qophii keenya marii addaati kan inuun waliin mari'achaa jirru immoo hayyu duree paartii biyyaalessaa Oromiyaa Birgaadeer Jeneraal Kamaal Galchuu waliini. Egaa gaafii kan biraatiin ce'a tibba kana akkuma beekamu isinis otuma paartii kana keessa hayyu duree taatanii jirtanii gama mootummaatiin hoogganaa biiroo bulchiinsaaf nageenyaa turtanii olaantummaa seeraa fi du'aatii darbee akka biyyaatti mul'atu keessatti Amnesty International ibsanni baase mootummaan immoo sirrii miti dogoggora qabaa jedhee qeeqaa jira. Mee lamaansaa akkamittiin ilaaltan? Egaa waan amma baheekaa Amnesty International baase kana agarree jirra. Ejjennoo mootummaallee dhageenyee jirra. Anni waan jedhameen osoo hin taane rakkoon nagaa biyya kana keessa jira gaafiin qabu. Rakkoon nagaa biyya kana keessa jiru maalirraa dhufe jennee akka paartiittis nuti gamaggamnee
waa lamarraa qaama lamarraa rakkoon kun dhufe jennee amanna. Tokko qaama qabsoo karaa nagaa hordofa jedhee biyyatti gale. Ka gama tokkoon nagaan gama miila tokkoon immoo bosona filateetu jira jennee amanna. Lammaffaa mootummaan hojii ofii hojjechuu qabu keessattuu nagaa uummata kanaa tiksuu irratti akka mootummaatti socho'u irratti dadhabbiin agarsiise. Dadhabbiin kun immoo ta'e jedhamee karaa mootummaatiin ka uumame dogoggoraan osoo hin taane ta'e jedhamee ka uumametu kana dhalee jenna nuti rakkoo nagaa kana. Yeroo dhaabbileen karaa nagaatiin biyyatti haa galanii jedhamanii deebi'umu caasaan mootummaadhaa banaa sababa uummanni mormuuf sababa uummanni ka'ee finciluuf jedhamee keessattuu Wallaggaa Arfan keessatti caasaa gandaa, caasaa aanaa, poolisa, milishaa, bulchiisa hundumtuu akka lafa gadhiisee qe'ee gadhiisee biiroo gadhiisee deemu taasifamaa ture. Sodaa nageenyaatiif jedhamee jechuudha. Isaan gadi dhiisuun kun warra miila tokko bosona keessa kaayyatee karaa hidhannootiin itti fufuu barbaadee hiree kenneefii jira. Ifatti odoo mootummaan beeku makiinaadhaan namni waraanaa fi filatamee fe'amee sentarii leenjii beekamutti akka waan mootummaa ta'ameetitti. Osoo qophiin akkasii godhamu odoo leenjisiin akkasii godhamu ji'a baay'ee ilaale taa'ee mootummaa osoo argu jechuudha. Adada leenji'anii hidhannoo bakka fedhanii haa fidatanii mootummaa keessaallee ta'ee bitatanillee ta'ee humni gargaarus jiraate osoo sochiin kun hundumtuu argamu. Nagaa dabballee achi jiruuf yookiin birookiraasii achi jiruuf yookiin poolisaa fi milishaa achi jiruuf jedhamee uummata keessaa caasaa mootummaa akka jiru yoo ba'u uummanni humna isaa harkatti kufe. Kanaaf mallattoo akkasii maal sin mul'isa? Anallee isillee abbaa fedhellee warra mootummaan akkamitti kufaa akkamitti dhufaa jennee warra ilaallu dhiisi namni taraan tokko namni innoosanti ta'e tokko yeroo caasaan mootummaa akkuma jiru hin diigamee deemu mootummaan kufaa jira ilaala uummanni. Kanaaf filannoo inni qabu isa qe'ee isaa dhufee isaa wajji jiru san hamaallee haa ta'u isaa wajji dhaabbachuu filataa jechuudha uummanni. Kana gochuun isarraan turre mootummaan dogoggora guddaa raawwatan. Kana ka godhaniif immoo dogoggorri guddaan uummanni jarmaa uummata keessa seene kan hammeenna isaa gocha isaatiin argee akka nuti irra gaarii taane akka nu filatu jedhameeti kan kana godhame. Kun dogoggora. Mootummaa eegataate namnis jaallate namnis jibbee madaalliin ta'u. Haga itti gaafatama qabdutti nagaa uummata nagaa lammiilee hundaaf itti gaafatama qabdu. Kanaaf ani miidiyaa garaagaraati irratti dubbadhe caasaa keessan deebisaa iyyaaraa kabaartee kennaatii miti akka kadhachaa ka ture. Caasaa ODP caasaa mootummaa bakka sanii buqqee humna waraanaatiin mataa isaa yoo ka caasaan nu dadhabu ta'e humna waraanaatiin deemame caasaan sun lafarra deebi'uu qaba. Yeroon kennamuu hin qabu rakkoon akkasii uumamuu hin qabu. Jedhee gorsaa ture. Gorsa kana didanii erga inni uummata miidhee uummanni booyee rakkatee gargaarsa mootummaa barbaadee booda itti dhaqame jechuudha. Kanaaf tarsiimoo deeggarsa uummataa ittiin arganna jedhan tooftaan deeggarsa uummataa ittiin arganna jedhanii karaa ODP'tiinis karoorfame dogoggora. Anamma si'imitti qofaame kan hojjaasamu aangoota wajjin haasa'e waan ta'eef waan kana jechuudha. Tokko kanarraa dhufa dogoggora kanarraa dhufa dhaabamuun nagaa biyya tana keessa. Lammaffaa paartiin adda bilisummaa Oromoo karaa nagaatiin eegalee karaa nagaatiin galuu isarra ture. Yookaan akka karaa nagaatiin guututti galummoo mootummaan dirqisiisuu isarra ture. Waraana Eertiraa ture qofa makiinaan fidanii ka biyya keessa tureef inni ofii isaatii 5,000 ol qabaa jedhee mootummaa kana galmeessee jira. Ka Asmaraa dhufe 1,300. Waraanni sun ka dur nuti achitti ijaarreedha. 5,000 irraa kaafe 1,300 irraa kaafe meeti jedhamuudha qabaachuudha. Galchi sirnaan. Yoo kana galche malee karaa nagaatitti deebi'ee paartii nagaa ta'e hayyama argate akka paartii karaa nagaatti socho'uun sarara turre galchuudha qaba. Asii laayisensii fudhachaa asii waraana hin qaba jedhan galchuu didee lola biraa bifa reefsiin jedhanii keessa seenanii jechuudha. Yeroo isin dhimma gamtoomuu paartii sadan ilaaltan abaa'uudhaaf gaaffii kanan kaasne tariiti. Nuti jennoon kenna gamtoomuu keessatti dhimma nagaa haal duree goone ilaalannuti. Ramaddima gamtaa hoogganuutu sababaan nuti adda bilisummaa Oromoo irraa dinnuuf sababa jennoo kanaati. Karaa qabsoo nagaatii fi qabsoo karaa biraa wal keessa makaa gamtaa karaa qabsoo nagaatiin deemu an hoogganu malee jedhanii dhufuun qaanyii ta'utu irra ture.
dursa paartiin kafaa'uudha deemu san booda ka itti aanu booda mari'annaa jenne dinnena. Kana gaaddisa irrattis kaasne jirra nuti hin deeggarru. Oromoon Oromoo sibiilaan waraanuun dogoggora sirrii miti hin deeggarru. Bakka Prime Ministeriin jirutti dhaabolee hunduu isaanis dabalatee bakka nu jirrutti ejjennoo kenna ifa goona jira. Hin deeggarru. Sababni isaa uummanni Oromoodhaa dhakaadhaan harka duwwaadhaan uleedhaan mootummaa jijjiiree beeka. Karaa nagaatirraa abdiin kutanne. Nagaan rakkoo furachuu hin danda'ama jedhamee jira jennee ilaalla. Gara ibsichaatti yoo deemnu kanarraa madda dhaabamuun nagaa kana. Jabinni ibsa kanaa namni du'ee jira abbaan fedhe haa ajjeesu. Namni miidhamaa jira abbaan fedhe haa wanta godhu. Garuu immoo gara tokko qofaa miti wanti kan raawwatamaa jiru. Lammaffaan nama du'e kanaa fi akkuma du'ee namni lakkoofsaa ganaa jettu ragaa qabatamaa wajjin dhiyeessuu feessa. Lammaffaa kabiraallee ka du'aa jiru jira. Fakkeenyaaf nu jimaata darbe miseensa keenya adda bilisummaa Oromoodhaa ukkaamse nama maatii isaa gaafachuuf deemu Umar Muhammad jedhama maqaa qabsootiin Leemmoo jedhama. Sololotti butanii deemanii maal irra akka jiru hin beeknu amma nuti. Namoonni waan gosa tokko ta'aniif ajjeefamantu jiru dhaaba kanaan. Dhugaa dubbachuudhaaf. Waan miseensa paartii tokkoo ta'aniif ajjeefamantu jiru. Yoo ajjeechaa taate yoo mirga namaa taate Amnesty Internationaliif kun dhiyaachuudha qaba. Hojjetaan mootummaa meeqatu ajjeefame? Kan beeku an hojiirra jiru. Ajjeefamuu qabu dhimma nama tokkollee sababaan lola nu gidduutti kaasuuf tokkollee hin jiru. Lolli nu gidduutti deemuu hin qabu. Ijjennoo kenna. Yoo ajjeesuu ta'e immoo gamanaanis hin du'a gamanaanis hin du'a. Wal loltee namni ebalu nama ajjeesee ebalu nama ajjeesachuu hin dandeettu. Erga lolli jiraatee duutiin dhufti. Kanallee addaan baasanii dhiyeessuudha. Amantaa akka qabu ta'e. Kama nu beeknu dhiyeessuu irra ture. Anna yoo xiqqaate. Gara adda bilisummaa Oromootiin ajjeefames gara mootummaatiin ajjeefames hin beeknu. Ka beeknu qabna. Minima madaalawaa gochuudhaaf yoo dhugaa mirga dhala namaatiif ta'e jechuudha. Achirraa hafe garuu loogiidhaaf yoo ta'e gara tokkoo goraanii tokko attaa gochuudhaaf yoo ta'e nuuf maal nu fayyadaadha dubbiin. Rakkoo keenya maal nuuf furaadha. Ibsi ammaa kun maal nuuf fura. Akkanatti deemee nu'uu anamma mootummaa kana nama mormu. Paartii mootummaa kanaan morminu. Ani dhugatti nama mormu ta'uu uummanni Oromoo shakkii akkanarraa hin qabu. Bati dharaan nama yakkuun immoo hin ta'u. Dhugaayyuu dubbanneen sun sobamaa barbaachisa. Namni du'uu hin qabu. Abbaan fedhe nama ajjeesuu hin qabu. Namni torchi ta'uu hin qabu. Namni hidhamuu hin qabu. Rakkoo garagaadhaan irra geenyedhaan immoo ragaa agarsiisuu barbaachisa. Kanaaf madaalawaa ka goonu nuti nama ajjeesuu yakka eenyutu ajjeese eessatti du'e mootummaa jechuun miti jumlaadhaan. Haga dakaa bu'anii nama namatti dhukaasee ajjeese san wajjin ragaa nama amansiisu dhiyeessuu feessaa jechuudha. Gadi bu'anii. Gama kaaniinis akkasi dhiyaachuu qabu. Qormaanni waan hin godhaminiif yookiin odeeffannoo waan hin jirreef miti. Yeroo akkasi dhiyaatu dubbima dhugaatu poolitikaa propoogaandaa fakkeessa. Namni 16 dhumee jedhamee dhufe. Yookiin diteelii dhiyeessuu yookiin waan baalaansi godhu ka biraallee dhiyeessuu ture. Yoo akkas ta'een fudhattaa jechuudha. Nuti bara lafarra jirra. Hawaasa keessa jirra. Waan ta'uun beennaa bara. Madaalawaa ta'uu qaba. Ani mootummaan nama ajjeefne jechaan jiru ajjeesaa oolan beeka. Mootummaa qofaa miti immoo ka ajjeesaa jiru. Innillee dhiyaachuudha qaba. Maal barbaanna nu kanarraa? Dhaabbachuudha qabaa jennee waan amannu kun akkasii. Gara mootummaatiinis gara nama mootummaa morma jedhuunis ajjechaan nama kidnaap nama gochuun humnaan deeggarsa barbaadu. Oromoo ajjeesaa jira kanaan. Kun dhaabbachuudha qaba. Yoom dhaabbata wanti kun? Wanti dhaabbatu nuti propoogaandaa keessaa baane olola kijibaa tokko irratti duulu keessaa baane dhugaadhaaf yoo dhaabbanne qofa dhaabbata. Amma namni yaadni an kennu kun gara mootummaa ittiin tolles jira. Gara paartii biraatiinis ittiin tolles jira. Garuu reyaalitii fudhachuun barbaachisaadha. Haga yoom lubbuu namaatiin deeggarsa barbaanna. Poolitikaa barbaanna. Barcuma barbaanna. Ilma eenyu nama eenyu lubbuu gabbarreen nuti masaraa dhaqnee baankii to'annee tujjara ta'uu barbaanna. Eenyuuf jecha kun karaa nagaatiin osoo qabsaa'uu dandeettu bosona keessa deemtee nama dhukaasuun maali? Maal jedhama maraatuudha moo? Okay karaa humnaatiin qabsoo dhufe agarree jirra.
Angoo karaa humnaatiin dhufe agarree jirra. Yookiin karaa fincilaa wal garagalchuutiin qabsoo dhufullee agarree jirra. Kun lachuu gaafii uummataa hin deebisne. Fuuldurri keenya tasgabbiidhaan qabsoo kana itichaa garaagarummaan siyaasaa akka jirutti ta'e tokkummaa Oromoo irratti walitti siqanii mari'achaa maaltu falamuu qaba? Furmaanni isaa maali jedha paartiin keessanis isinis. Garaagarummaa gidduu paartiilee jiru kana laaffisuun baay'ee barbaachisaadha. Karaa nagaatiin waa hiikuu yaaluun, karaa marii qofaan waa hiikuu yaaluun baay'ee barbaachisaadha inni amanna. Akka hiree ta'ee humni masaraa minilik qabate tokko waa hundumaa ajaja isaatii fi akka inni fudhutti akka raawwatamu yaaduu dhiisee biyyi tun anaafillee nama biraatiifillee qixa. Ana caalaa namni dandeettii qabullee jira. Anaa gadillee ka qabu jira. Anaan qixallee ka qabu jira. Jedhanii ofitti himuu hin dandeenye. Anumatu biyya tanaafillee yeroo kanaafillee furmaata. Yoo ka jennu taate paartii keessas ta'e mootummaa keessa ka jirru walii galuun hin fagaata. Hin ulfaata walii galuun. Kanaaf nuti hireen jiraa fedha Oromoo tisuudhaaf fedha Oromoo eegsisuudhaaf hireen jira amma hin jira yoo ka itti hojjennu taate. Garuu immoo akkasitti deemamaa hin jiru. Kunillee ka ta'e maali? Kunis barcumaa qabachuudhaaf. Kunis barcumaa tiffachuudhaaf. Kuni tasa ta'uun qabu dogoggora kun. Uummata kana aangootti fiduudhaaf hojjetamuudha qaba. Uummatatti bar filannoo geggeessitee filannoo dhugaa geggeessitee mo'amtee karaa nagaatiin uummatatti uummanni abbaa filatetti yoo dabarsite ati gaafa gad deebitee uummata keessatti deebistu bar nagaan jiraatta. Galata olteertaa bar uummata kanaaf. Paartiin karaa nagaatiin filamee mootummatti dhufullee bar burullee akkuma nama kaanitti deebi'ee uummata keessatti deebi'ee waan ta'eef kan irraa baratullee yoo ka inni aangoorra ture akkanaan gadhiise inni illee boru akkanaan gadhiisuu diduun qaanfataa bar. Hin cabaa bar bakka humnaa fi shiraan aangoorra itti fuufuu qofa taargeetti ta'e deemu kun. Isa kanatu addaan nama fageessaa jira. Inni kun cabuudha qaba. Namni wal sobu hin jiru. Ansi dhugaas Piraayim Ministeerii haa ta'u, paartii hoogganaa paartii fedhe haa ta'u, barsiisaa haa ta'u, maal haa ta'u, namni siyaasa biyya kanaa hubachuu hin dandeenye xiqqaadha amma. Shira biyya kana keessa deemu karphaa miti ka waggaa 2-3 fuuldura tilmaamuu dandeenya. Rakkoo miti kana. Amma wal beekuu fi osoo wal beekan immoo wal dhugeeffachuu diduu ta'e jedhanii wal baqachuu kanatu jira jechuudha. Waan an jedhu qofa. Ati yoo waraana qabatte, yoo poolisa qabatte, yoo tika qabatte, yoo baankii qabatte, yoo hunda harkaa qabatte xunchaadhaan yaadu. Inni biraallee aadaan biyya kana. Anillee xunchaa akkasii hiree itti ijaarradhee qabadhee isa dhiibee bakka san qabadhee akka isaa itti fuufu. Abjuu gabraaf gooftaati. Gabri abjuu isaa huma lamaa jedhama. Tokko akka gabroonfataa isaatitti nama gabroonfachuu yaala. Gaaf tokko anillee akka isaa ta'e. Haga achi gabummoo abjuun lammaffaa maali? Gabra amanamaa ta'e hojjechuu. Poolitikaan paartii biyya keenya ati agartu siyaasni biyya keenya keessa ati agartu akkasi. Yoo mootummaallee yoo tokko deeggaran lolee ajaa'ibaa ta'anii ajajamaa ajaa'ibaa ta'anii fakkaatanii deemu. Gaafa ol baatellee akkuma ajajamaa taateefsanii ta'u kaalchira akkasii keessaa bahuu barbaachisa. Kana itti billaffi abaaraa ture. Har'allee adeemsuma akkasii yoo deemnu ta'e gaarii miti. Paartiin mormituu illee taate abjoon kee ka abaartu kanaa yoo garaagarummaa hin qabne ta'e abdii ati uummata irratti hortu maali? Kanaaf gara hundaafuu gara tokkummaatti sammuu fi jijjiiruu gaafata. Sammuu fi jijjiiruu gaafata wanti kun. Nuti ka qabsoofnuu fi an Kamaal dura ta'a paartii waan ta'eef dhaqee Piraayim Ministeerii ta'uudhaaf hin yaada yoo ta'e maraataadhaan. Yookiin paartiin kiyya aangoo qabachuu qaba. Aangoodhaaf qabsoofnu of course akka paartiitti yoo qabsoofnu. Garuu akeeknuudhaan dhufsuun waan uummanni fedhu isaan achi geessuudhaaf yoo hin ta'in. Yaadaan wal mo'uun maaliif hin aadeeffamne tarii siyaasa keenyatti nama yoofne moo maaliif? Isaa bar ka jechaa jirru reefi sii kaasaa ture. Aadaa biyyattiin irra ijaaramtetu aadaa wal ajjeesanii mootummaa ta'uuti. Amma wal ajjeesanii mootummaa ta'uun kun laaffataa dhufaa jira. Sababni isaa uummanni illee barataa jira. Hubannoon uummataa illee guddataa jira. Akkuma barbaadde bosona fiiddee dhattee kilaashii kaastee nama guurtee achi waraana ijaartee as deebi'uu namni waa'ee maaliif siin jedhu baay'ata. Dur yeroo beekumsi barnoonni hin jirretti salphaa ture. Amma namni waan san akka furmaataatti fudhataa hin jiru. Kun guddina tokko as dhufaa jira. Anaaf abdiitu jira jechuudha anaaf. Namni kana deeggaru hin jiru. Ifin mootummaallee yoo taate waan ati jettu hunda akka jettetti sirraan fudhatu dhaloonni amma.
kabarate waan ta'eef kawaa hubatu abjuu qaba hawwii qaba waan ta'eef hawwii isaatiin si madaala. Kuni gara lachuu frustrationii keessa naqee abdii kutachiisaa deemee xumura uummata gara dhaga'uutti akka isaan fidu ani shakkii takka illee hin qabu. Yeroo nu dheerate nu dheerataa jira. Gatii kafalaa jirra gatii kafalaa jira. Garuu immoo hin dhufa. Ammasitti walii obsuun kuni wal dhaggeeffachuu yeroo rakkoo kanas wal dabarsuu irratti mee akkuma aadaa Oromoo sirna gadaattis maal ta'uu qaba jettu. Reefsi kaasee bar ani biltsiginnaan rakkoo fedhee qabaate. Humnaa fi lolaan itti deemuun dogoggora. Dogoggora irraa maayiti. Karaa nagaa waraantaa amma biltsiginnaa miti waraana watti. Hiree nagaa waraantaa nagaa kee booresita. Si'i karaa kana deemu abbaan si dhiisu hin jiru. Anamma karaa nagaa fedha. Qabsoo karaa nagaa barbaada. Paartii wajjii haasofnullee haa ta'u. Waan kana booresoo ta'e anillee isaaf faallaadha. Haga wal obsinu qabna. Beekamoon ta'u qabu. Haga wal obsinu qabna. Mootummaan nagaa nu dhoorgaa jira. Wal ga'uu nu dhoorgaa jira. Miseensa keenya hidhaa jira. Rakkoo uumaa jira. Yoo nuti jennu mootummaan waan kana akka dhaabuuf akka furuuf. At the same time paartiin biraadhee karaa nagaa booressu kan inni deemu hin hayyamuuf nuti. Yeroo isaa ogeetti gadi baana. Kabajamtoota hordoftoota OBN mariin keenya addaa har'aa egaa kana fakkaata ture waan hedduu kaasnee waliin mari'annee keessattiyyuu haalli yeroo biyya keenyaa maal fakkaata dhibee COVID-19 ol qabates of eeggannoon taasifamuu qabu hawaasni keenya taasisuu qabu maalii kan jedhuu fi hudhaawwan amma qabsoo keessa jiran maalii akkamiin immoo furamuu qabu kan jedhuuf ejjennoo paartii keessanis bal'inaan kaasnee waliin mari'annee jirra. Egaa asitti nu argamtanii marii kana fakkaatu waan waliin geggeessineef hayuduree paartii biyyaalessaa Oromiyaa Birgaadeer Jeneraal Kamaal galchuu irra deebi'ee maqaa hordoftoota keenyaatiin guddaan isin galateeffadha. Yeroo biraas deebinee akka nu waliin mari'annu abdii guddaa qabna. Har'aaf fayyaa nuu ta'a. Kabajamtoota hordoftoota OBN mariin keenya irraa kanaan xumuramee jira. Qophiileen OBN nafan itti fufu akka hordoftan isin affeerra.